Kanafu amantaa biratti jijjiiramaa ture namni yechaadha. Hin dhaga'u kaa waan afaan isaatiin hin dhageenye gatii hin dhageenyeef amantaa biraa maratatee amantaa biraatti galaa ture. Amma garuu mirgi ummata Oromoo eegamee afaan isaatiin lallabamuun afaan isaatiin zammaramuun kun waa guddaadha, nu jabaadha. Amantaa keessatti filannaan al tokko geggeeffame al lammataa geggeeffamuuni kun waa biraa fida. Jara abbootii nuu filataman san dhimma afaan keenyaa irratti hundooftanii mari'attanii tokko taatanii abbootiin keenya sun Oromiyaa keessatti sirriitti nu hojjechuu jalqabuu qabuun jedha. Amma ammaattu ammas immoo hin jiran kilaashiin echa jira, rasaasni echa jira, boombiin echa jira, bakka jiru hin beekama. Mana amantaa keessatti nuu seenuu hin dandeenyu. Wannoo kiyyaamuuti, ogummaa kiyyaamuuti. Akka abbootii gadaa oduu ta'e laaluu nan danda'a. Garuu qeesii oduu ta'e seenii laaluu nan danda'a. Namoonni biraa garuu seenanii laaluu nan danda'a. Kan fidan isaanii waardiyyaan kan isaaniiti. Kilaashii bitanii kennaniif waardiyyaadha. Waardiyyaan kan eenyuuti kan isaaniiti. Lammaffaa immoo laaluu kan qabnu akka amantaa kiyyaatti akka amantaa ortodoksii qalawadii jalatti bullanatti fakkaate qasis dogongoruu baartus. Qalawadii maal jedhaa tasa dubbisee kanan. Bulchaan bataskaana bakka biraatiin mudame yoo dhufe ittaanaan naannoo sanii ta'uu qaba. Qarshii qabaan naannoo sanii ta'uu qaba. Hojjetaan irra eegaa bakka biraa dhufa. Qaamonni biraatis achi uummanni gaafatee filatee seensisuu qaba malee akka fedhii isaaniitiitti bakka barbaadanii fidanii nurratti fe'uu hin danda'anii kanas bakka jirrutti hojjechuu qaba. Ani abbaan koo nuudu koottaallee qaddasaafiidha. Jennee waamnee innaan ol fidaadhaa jedhan kan jaraan nuu ta'u daka bu'anii mana dhaqanii irratti lallabaa bulu. Kan Oromoon nuu ta'u addaan baasanii ol fidaa jedhu. Ani gammachuu guddaan abbootii namoota 25 kanarraa gammachuu guddaan qaba. Kan uummata Oromoo fuuldura baastanii. Dhimma Oromoofaatiin lallabamee, dhimma afaan isaatiin lallabamee, dhimma dhugaa irratti hundaa'ee, dhimma mootummaan lafaa miti kan barbaadamu, mootummaa waaqaa barbaacha. Gaafa fudhadhee dhaquu guyyaa har'aatii kaastee afaan Amaariffaa malee afaan Oromoofaa kan dubbannee jedha. Waan isin dhibu tokko har'a dhumti kun dhimma irratti hin dubbaddu afaan qoraattii waraanamee jiraachaa dhumti kun. Isa kanaan kaasee amma bara jireenya kootii amantii kana duukaa himan deemee amma danda'amutti deemeera. Barii lafaa nan naqaa utuu namni waliin arginu sagadee nan deebi'aa. Anarra waggaa 14 garba taskaanaa gad naquu dhiise jechuudha. Inni kun waan tokko keessatti maaliif dhaquu dhiiste gaafa jettanii. Of kalcha tanaan dura kan dubbatan obboleewwan teenyas obboleettiin tiyyas wanna gaarii kaasaa turanii garuu irra guddaa ka'uu kan qabu maalinni nuufi isaan kan jennu isaan adaa keenya jibbanii duudhaa keenya jibbanii eenyummaa keenya jibbanii alaabaa keenya jibbanii lafa keenya jaalatan qarshii keenya jaalatan isaan ala isaan adeemsi isaanii wanna lamaan deema nu amantaadhaaf deemnaa isaan immoo wanta lamaaf deemani. Tokkoffaa amantaadhaaf deemanii lammaffaa immoo siyaasaaf deemani. Siyaasni taayitaan siyaasa harkaa waan ba'eef duraan kan bulchaa turan isaa waan ta'eef waan harkaa ba'eef zoorsisanii kara biraatiin fidanii karaa amantaatiin nu bulchuu barbaadan. Irra guddaa nu beekuu kan qabnu ilmaan Oromoo hundumtuu beekuu kan qabnu icciitii eeguu hin dandeenyu siruma kanaan wal caalna isaan wajjin. Isaan wanna barbaada wal dhiitanii fixan booda alatti ba'anii iccitii isaaniiti eegan. Nu garuu iccitii eeguu hin dandeenyu. Isarraa muuxannoo fudhachuu nurra jira. Wayyaanirraa muuxannoo fudhachuu nurra jira. Kan biraatirraa muuxannoo fudhachuu nurra jira. Iccitii keenya eeguu qabna. Iccitii keenya kanaan sitti asoofne kana bakka biraati kan dubbanne kana dabarsinee kennuu hin qabnu. Lammaffaa kana hoon jedhee booda lammaffaa akka finfinneetitti hoo laalle. Nu abbootii gadaa tulama finfinneeti. Abbootiin gadaa Oromiyaa xiqqoo komii irraa hin qaba. Abbootiin gadaa Oromiyaa
Adaf tourism finfinne adaf tourism oromia jalati matanani ta amale of danda aninta an kumalini oromian finfinne kan oromi akantane agarsis garunu yerot eo kanakeset falmine idoto korganejer ak oromiatit baka tiwaqefan baka tisagan baka namota hiya harka qaleyi tiqarqar baka ada mana murti ada tilalu lami kuraa kessatta ka karmiti kuma kudalama oli fudane harkan genye karta kufannu haf kanarratti nu hojjechu kan dandeenyu holallu nanofne illalla finfinne kessat man amanta baye kessat laalatan jira kararratti kan kadatan enyunni sabab amanta orthodoxitin qeson kan kadatan isani malif kadatanid ani kan lal kan kadatan sun qarshi walitti sassabanid qote bula kenye gobom sanin lafa bitatan lafa bitatani karimetri dibbala masyaatu dibba furisyaatu kuma syaatu ega bitatan boda mal godani bataskan ratti jaran bataskan ijarani enyun kanachit qatarma jiru ilman oromotimot garu inta jaajilla kan jedan ummata oromotif garu kan tajaajilan tajaajila kan kennan ofif qesin kan isaniti bulchan kan isaniti qarshi qaban kan isaniti daqonin kan isanit nanno asanirat mo marsa betaskana sanirat suqi banatani enyun kanachit tajaajil arga kan kenajiru namotu masanit kumalin sabasani baballisa demen nummo callisne gowu madan callisne kan laalun qam fundurafo achkechet wonarawatame tokon sinit sambat mirtbeete kan jedamunjir betaskana kemi yurattu injir achirat sambat mirtbeete lamajir boleratis arge lamikuraratis arge yakaratis iddu addadanger sambat mirtbeete lamajir tokorrat ilman oromotis sinirmatani kanisanitis sinirmatani wonnejirun barsifatani imbaranis lamma famu kobat moisa walda biraqaban waldan sun malinni waldan sun akafanotit kanijaram busi walitti busani wonnejiti to achirata sani qarshi sassabamu duratis injede qarshin arkasanijira qarshi qabdun kanisanite rega kanojetu kanisanite qarshi bataskana sanite galu murame garamite dema kara gondaritte de isarrat falmin gudda nu falma kanye falmu kanqam mirga kenye dabarsine kenun qabnun akafinfinetit dabarsine kenun qabnu kan sultana san daban san karaman tatin fidane nurratte feyo kan indandam afan dubbachun indandam afan oromo dubbatani isan ke sakanjirani amarata ane amarifa dandani amarata ani samni sane amarata et oromi fadandani oromi fanurati mudun dandam akastana ni manu singli fandandeng kandandeng ubi english dagne english fanandanda ta unandanda jechu nandanda indandam akasito nuntain an oruma dan oromo kan taw qoqama kan qabu hojrat ummata oromo tif jechu indanda mudamun dandam garabratin ta undanda lamma famo duratis kankase icciti e gurat e gumsa gudda qaw godu qam icciti ho egne abban fe nutumun dandaw nurebun dandaw addanu basun dandaw icciti e gurat irgudda karakina qamnunu kanajechu kanan barbade malfi baranuma qero ijaru da karawa jira kantibatin gadi hobu wonno walsamna rakinni keny qabso walsamun rajirnu qabso walsam qeron abboti gada jalatti agurmani kanjet wonnun kane caasan gadi boajir nu ingurmesen hojenu akatti gurmesen nutube folle dan gurmesun dandeñ hala biratin gurmesun dandeñ nurra samamani qeron tun kana mai jaraman kun kara qerro kuma fur kuma shaninta ani walda addadatin gurmani kara biratit de mai jirani kunis qeron kun asirat yefanno kenitani garamit gurmao kakabdan ummata kechen akamit tejajilu akakabdan garamin demo akakabdan dinara akamit ummata kenya lafatenya dache kenya akamit tiso akadandenyu kanarati subanno fudachu kabdan karabiratin kara qerrotin holalle kifla katama addadatirat kuta addadatirat jijiran qoqama kanit dagam worri qoqama qaban kanas kara amanta kanat amanta birati sawdofan protestantia taani muslimaatani pente ibrati satan garu oromo kan taan kara qabsotitti fiduqam finni malif barbaachi sakatae manne amanta ku malife jechisu barbaachi sakatae kanarati subanno kennun
باي برباچسات اككيات موتو مانيس نوچناجر موتو مان نوچناجراچو اسا اودونتين مال نو قرقارو اككابوس كرا ولت قوا كينيا كراقسيس مقاسان بيكو متكودا كراقسيس متكوتين موتو ما اورومياتي سيمموقب موتو مان بك هندتو بيبتناجر حسابان بيتناجر قرشيدان بيتناجر همنانيس بيتناجر غرامي نوقرقارو اكدندو كنس ادباساني قسس ميتكونيس موتو ما اورومياتي ابسو قبن نو بكديم نوت بري مقابران نو كناجرن ورشنين نجدن سريدن ورشنيد مالف شنيتان غداشنتو يرانوتو شاني جيتون غداشن مقابران قبور ورشن ايجيتو ورغداجل برنجچود كامبراهي كبران كباكا كياتي نوين ورغادات اني سباكي يرى غدادان فودادي غدان نجاي ابا غداتي غدادان ولدبر سينمالي مكابراتي موت مكافو كوتي موت ورشانون انجدن اتيغا مدوكم اجا بوتي غداجي تود ورغاداجا لجرنجتي نمالي ونبراتي كو يولين فولين اسلامون مجرو بينتين كنكاس سجرا ارثوذكسي كوفاميتي واي افان ساغاتي تي فوندمتو راترماتي را بدانا متي تولا دين ما سياسا متي دين ما منتاتي دين ما منتا دين سياسا كي سنگل منتا ساقفا دي غراتا منتا كي نمو افان كي نللبنون افان كي نزمرنون نوا قداد ججيرا مجيچون كان كان نوتي بربان نوچا افان مرغي نما هوندمتو egame mirgi ummata kun afan sati lallabachu jechu wa gudda kana ani rabbi nangalate fadda ani abban ko nudu ko talle qaddasa fiida jenne yawne nan olfida da idan kan jaran nu taw da kabwani mana dagani الرتل اللبابول كنرمون نوتو ادام باسني اولفيدايد اني غمچو غدان ابوتي نموت ديكدميشن كنرا غمچو غدان قف كن محمد اورمو فوندرا باستاني ديما ديما اورمو فاتين لللبامي ديما فان ساتي لللبامي ديما دوغارتون داي مون ديما موتمان لفاميت كمبر بادام motumma waqa barbaacha inni ke setto jedamu motumma lafas barbaacha siyasas ke sagalame wadanu argarra jolle sabab sablemi abiddet qabun hintaw dimma manta imma waqaf lafan tokutaani waqa gadatani waqarra wargatan dimma siyasan barbaachisu dimma kenyarat imma fano remotin nunu lallabdan نمي افان ساتين اغه افان ساتين امنتا ساجبي فته كنافو امنتا برات ججيره ماتري نمي اچاد ان دغو كوا واني افان ساتين ان دغيني غتين دغينيف امنتا برا مرتاتي امنتا برات غلاتري اما غرو مرغمت اورمو ايغمي افان ساتين لللبمون افان ساتين زمرمون كوا غدادا نوجباددا amantaa keessatti filannaan al tokko geggeeffame allammataa geggeeffamu ni kuwaa biraa fida jara abbootii nuu filataman san dhimma afaan keenyaa irratti hundooftanii mari'attanii tokko taatanii abbootiin keenya sun oromiyaa keessatti sirriitti nuu hojjechuu jalqabuu qabuun jedha amma ammaattuu turanii uraa galchuun gaarii miti abbootiin keenya filataman sun gadi nuu ba'anii hojiitti galanii dhimma afaan keenyaatiin lallabachuun dhimma afaan keenyaatiin dubbatachuun dhimma afaan keenyaatiin waaqa kadhachuun mirga hundaa gatii ta'eef nuti mirga namaan dhiibnu mirgi keenya kun eegamee immoo irratti hojjetamuun dirqama ta'a badaasin galateeffanna badaasin itti boonna ijoollee keenyas jaartota keenyas jaartii keenyas amantaa keenya afaan keenyaan lallabatanii dhaggeeffachuun waa guddaadha mootummaarraas galata guddaan qabaaf sindri barjete barini nankatu adda tokofa funfine ke set recha refachun ken fata adalle nu fanne banu akatti nu jibban nitbeina garan kenya ballada andanda haddammo inni lamata afan kenya lallabachun afan kenya zammarachun
كوا غودا دان موتو ما افس غلطة غودا كاب كان فدرال استي كان اورميا استي كان سايو غلطة غودا كاب اوتو جاري فتنم باس ني يو فتنم باس بري برا نغاجا رافتاو نغيني مبتا ورموتي فيس داري داري تي توبياس نغيني سا توكو واقني نواتاسيسو جالل امانتا امساچون واقود دادا نغيني جل قبمي كان فيت انوفا باسو بيا كينيا داريف داري تي نغا نوفا تاسيسو غلطوما بدان سن غلطي فتا ناجرات دا جبات دا نجد اكان مغا غلطوما شي نوفشا وري وتيغره سبوتي نوفشا وان اندو بچور افجدو وان باييسا دوبتماني دوبتمانيرو باينانو بوليتين كو ساتشي دوبتتي نميا فاورا اباشاغانا نما دوبتنيس باييي دوكو بريچي دوبتنيرو اوانو متينو شين دوبدي وانو وان كانا ولقبا دوبچور بادين توري امانتيني كان نما دونفا داجدا امانتين دونفا دا جابو جروني وايا منتي كانا ولقبسيسني افانو رومون دوبتمو افانو رومو ديسي انكراتا مجدان كوني باينا اندر دورياني امريكو تيجول ماغو دي غازي كاكا يونكوس ابانكوس امنتي ما اورتودوكسي كانتو گگيسا تراني اني جوليتي قوتاي اباكو راداله اباكو فيدني منكي هتي ورقي ستاغنا كاكا يونكو فيدني بارسيو جمران اسان مرايتي فوي باري وغام باري جيرتي اني جوليتي قوتاي ابانكو منو برمسا ورا لوبوتا كانا نغش ويا دا فينا گش جيرتي من برمسا غافنكو مالا جاجا نميتوكو رومو متاي اسدوكا برسيسا يروسراتي مالا يجنمو قامتو اغداراتي في قراتي فردو كتونانج فرديتني دقي غام فرديتكو غيهاراتي كاستي افانا معرفه ملي افانا روبي فاكندو بنيج واني سينيو توكو رمتكون مارتي ندبدو افاني قراتي ورانا ميراچا نمدكون سكنان كازي مبرجينيا كوديا من ديكنا دوكاي من ديمي امندندا متي ديميرا بريلا فانن نقا اتونا مي ولنرجين سغادين انديبيا انا روغا قفوري غربت اسكانا غنا قدي سيچو انغو وانت كوكيت ماليد قدي استغا فجتني منا كرنا لداتي دواندر سمال غدو جرين كن بيچا سينا نموني كن وري اورمولين سينني قداچي كي جرو غمرچو يمرني يروسان غداسنا غورغوتني اجانن ارغا وانت مغالا وينني دونيرو غربار دارتي كي سني غورغرو يدفن قداغن ورغورغورايمو اسانمو ابادانا كسو كانا انا كسو رتاني ورتي غورم فمني مالغورو تيرف تني جيرين غافد نان اساني شاني لينجا قبوفا قودا بريچكو لينجا قبوفا بريلي لينجا قبوفا كي سني غورو ريد كايسانفان يورورو فايتيمو امبي گوچو جيرين سورن جين ندر دي گودد ديرا مولدا مانتي كان ادي مالتو نفورو دندا كان يرو كو باكو واگوچو نندو وان داريف يسو نراجري انيس كانافني وگاگو دفور ite kristiani naku amandin orthodoxi da waga yesum kana giddutu wanan gone yonan nage silale fetawalam nun kamno icha ane gambiye galve mo wayema shagal jeru samara diga ka kamnu ijarse nage tijarame jeru wantuma obuletin go dubbatini warama afana bashan dubbatani turu dubbatani ru badaskani yogani mo wallan karanna amandi lafi zuriya yokanna no kana kani tana da jedani duragabatu isabo de rdde mana jaru نغرى نجمتك ني لالا اسا كاناني تو هاي فتا جيرن دي موتو مالا غريز انغشن دي موتو ماي كانا نو بن دي وانا غلي دو كوجرا امو دي سي برتل التن مو دي انغد بو يا مرتا اسا سيتي اني غوانو ندار بده مي ركيس دي دي وسني ني جيرا ويا ارتستي زروني ني اوالامي دو ساتر غمير وان ترا كوكو في دوزان ولو نندو وان دي افانو رومو جي دي بودا لكسي دي ابو ياسنا دي غازي وان نانو كن غيسه بيغوبي نني ساني غيسه بايرو كو فتاجرا اجتي يفانو رومو غازا ربدوم باي سانو كوسي بيراجي رتغيني رسي يدلي زين نغيني وان دي كانا في مودوم ما تيني مودوم ما بدرالا زتو مودوم ما مودو نانو رومي ازتاو غلطه قدان دا واساني كان كانا يوا غريچو كانا سكر فول درات مال گچو كم نغنينو ابان گيني سمدنا بلبل چو فچو كم نجي دمني نمچتو ما جني ماكس غيس وانسرات دو غرو منا بدانا سرات سوداتا سوداتا غري مننا كاني چمو اور باليرا مني براتو وانا نو وليتو ساجي دري ساي زول فاتن مالگچو كون منمي اومدي گيني تو كوتو ايدم مگي واگچو واگچو چو مو ماگچو ارتن مرتكاسو مني نمرو لوميتي دينه ورو ميدني
amandii keenya afaan kanaanii baranna afaan kanaanii tu mufa kana tamusii qiddaaseen afaan kanaan haa ta'usa jennu kana namni morman baay'een isaanii hin jiru. Lafti irratti manni kadhannaa ijaaramee jiru lafa Oromooti. Muki ijaaramee irratti keessa hin murame Oromoo dhaqee ijaare. Manni isaan keessatti dhiyeen gadda wayyaa gurraacha nutti uffatanii Oromoon lafarra jiruutu fayyaa lubbuu hin jiru gadda nutti gadduu isaa hin hubadha. Uummati keenya kana laaluu qaba. Maaliif gaddu? Lafti isaa waan keenya manicha onutu ijaare, uummata Oromootu ijaare, kennaa inni kennee sana tu nyaatuutu dhugu. Maaliif nutti gadda? Nama ta'ee wayyaa gaddaafataa deema. Waliin hin jiraadha. Wayyaa gaddaafatee na gaafa dhugu silaa afaan Amaariffaa malee dubbatu bichi waan ta'eef maan namootee jireen gaafadde. Amantii dhaafee jireen wayyaa nutti dhugu. Nama gaddisiisu kun. Mimurii keenyaa nama kana agarreerra. Afaan Oromoo nama jedhamu kuni ani murii kootti barataa ta'ee yookaan baradhu mana fincaa'ee dhagee jireenya afaan Amaariffaan afaan Oromoo barreessee gala. Garuu gaaffii gubbootaa gadi buqqisiisa. Maal ta'a godhe jala sana immoo Oromoon isa barsiisu Amaarri isa barsiisu maal ta'a godhe siraata dhufe sanatu kanaa jaja waan ta'eef. Kanaaf ani maalan jedha mootummaan keenya mootummaan Oromiyaa yeroo ammaa kana harka isaa keessa wanti hundaa wanta jiruuf warra yerootis nuun hin jedhu. Warra darabeetis nuun hin jedhu. Hunduma kana baatee yeroo ammaa kana keessa kanaan nu ga'uu isaatii fi galata guddaan biraa qaba. Kanaaf galatoomaan na jaalala illee dubbadhu. Thank you.